Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota fi hordoftoota ibsitu bakka irra jirtu, obboleewwan habaayibii, warroonni amantaa birallee, ashamaa harka fuunee isin interneetirraa akkam jabaattu jirtu jira? Wallah, alhamdulillah, rabbi galanni haa ga'u. Bagii rabbiin guyyaa jumaa kabajamaa fi jaalatamaa kanaan isin gahee isinin jenna. Har'a subiin ka'ee faxura sa'aatii kun akkabaabii sa'aatii 10ti. Asittillee daabboo qopheeffannee ture. Sufuraan finfinnee yaadamatu. Leeshumaan finfinnee sufuraa. Amma kursi qopheeffataa jirra. Tayyiban wanta kana beektuu joo beektuu mee beekaame isinitti himamuun beektan. Hin baay'isin akka. Akkasii habaabii jirtu, jabaattu, baga jiraattanii amma seeraadha, umurii dheeraadha. Mana biratti salawaata buusuun dagatina. Akka biraa har'a nyaata kana qopheeffannee, shaahii danfifannee, guyyaan guyyaa jum'aati, guyyaa suuratul kahfiin qaraanii dhaqqabni qaraanaa fi telefoon mariinaa mooji. Inshallah, rabbiin nama waa hunda dhaqqabu keessattuu anjatu kara imaanaa kanaan telefoonatti keessaa wanni ta'aa jirra. Rabbiin nu haa taasisu, umrii cufaayyuu nu haa laaffissu, biyya teenya nagaha nuuf haa buusu, jiru teenya ibaadaa, du'a teenya shahaadaa rabbiin nuuf haa godhu. Dafaa kan nyaatu edaan. Akkasii qursiin irraa kana fakkaataa. Kun nyaanni maali yoo jettanii, kuni goomanaadha. Haqiiqatti jechuudha obboleeyyan, ani goomana hin jaaladhu. Maaliif akka ta'e ani hin beeku. Raafuma kana na hawwisiisa. Taphaan goommanaa naaf ergitan malee jedhee maatiin kiyya naaf hojjetanii naaf erganii jechuudha. Ummaatii rabbiin umurii isii naaf haa dheeressu. Isaanillee du'aa naaf godha. Baay'ee tokkotti du'aa naaf godhaa fi ta'ee kunoo kana fakkaataa goommana biyya keenya. Nyaadha, nyaadha, nyaadha. La ilaha illallah. Kuni shaqaqa. Akkasii akkuma sanii wanni birallee as jira, qursii kana ni beeytu. Sakaka ta'e biyya keenyatti fa'a. Hangaggaa jedhaniin afaan Jimmaati. Eh? Hangaggaa. Hangaggaa. Ani afaan kana hin beeku. Warri beeku, ani takka shakakaa yookiin immoo dhangaan beeka. Dhangaa jedhanii. Isa kana jechuudha. Aruusa obboleettii tiyaatirraa ka hafe. Hambaa naa ergannetti fakkaate. Kanallee ummaatiin naaf ergee, rabbiin umurii isinaaf haa dheeressu. Wallaahi, rabbiin nagayaan itti na galchee naaf haa argisiisu jechuudha. Baay'ee yaadee jira maatii keenya. Irrallee tureetii miti bas akkaan yaani ani maatii kiyya yaadee jira. Inshaallah gisee gabaabduu keessatti akka galee maatii kiyya wal argu inshaallah abdiin qaba. Rabbi yaada fi muraada kenna nuuf haa guutu. Isinin jira obboleewwan tiyyaa, anallee isinillee waa yaanne nuuf guutee karaa ummaa teennaa, karaa maatii keennaa, karaa ilmoo teennaa rabbiin nagayaan nu haa galchu. Akkas kaa warroonni ilmoo qabdanis akkasuma ilmoo isaanii rabbiin nagayaan isin haa galchu jechuudha. Ilmoon haadha barbaadde, haati ilmoo bira jiraachuun baay'ise tokko laazim dirqama. Lalakaa ummaan tiyyaa nagonnee jiraatte jennaan goommana kana hawwee an jennaaniini deemtee kaa dadhabdee biyyeessanii naa fiddee, akkuma waan qaaman naa fiddeeti naaf hojjettee naaf ergite jechuudha. Rabbiin umurii isinaaf haa dheeressu. Akkuma ummaa teennatti nu barbaannu kana ilmoon teennallee nu barbaadde jechuudha. Haqiiqatti jechuudha. Ilmoon haadha malee hin toltu bakka kamittuuyyuu jechuudha. Akkasii rabbiin ummaa tiyyaa umrii naaf haa dheeressu, fayyaa haa kennuuf ummaa tiyyas, abbaa kiyyas, obboleewwan kiyyas, akkuma sana obboleessa kiyya ka fuudheetiniin gommana kana deemsa lafaa deemsa sa'aatii 5 sanuu qilleensarra naa fide, galatoomuun naaf haa galatoomu, naaf haa jiraatu, umrii naaf haa dheeratu. Tunillee bakka hambaan sargii keessa hin dhaabatin jechuun ummaan tiyya sargii keessa hin dhaabanne goommana situ hawwee. Shaqaqa immoo nasiif erge naan jedhanii akkasii miti warra na bira taa'u kanaan kun ergine numa bicha. Anuma bichaaf erganii akkasii koottaa nyaadhaa waliin nyaannaa isin jenna haa nyaannu abaayibii. Har'a futuurri kiyyaa kanarraa akkana fakkaata. Asif goommanaa qopheeffadhee, asif shaayii qopheeffadhee, asitti immoo daabboo birrii 3 kana qopheeffadhee. Akkasii akka kanatti faxaraa jirra naaf jiraadhaa na jajjabeessuun dagatinaa subscribe like share godhuun maatii kiyya naaf ta'u dhaamsa kiyya isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanitti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu turtii gaarii baay baay. Ciao.